Arsenal imala waggoota 22 booda waancaa Premier League Ingilaandiitti bahedha kan inni jiru. Obsaan aannan goromsaa dhugaa akkuma jedhamu Arsenal imala obsa fixachiisaa waggoota 22 itti fudhateen booda shaampiyoonaa Premier League Ingilaandii ta'edha kan inni jiru. Waggoota 3 walitti aansee sadarkaa lammaffaan xumuruun deeggartoonni harka isaa ilaalaa obsaa akka fixatan Mikel Arteetaan imala waggoota 6 itti fudhateen dheebuu waancaa waggoota 22 warra Arsenal deebiseera. Arsenal morkataa isaa Manchester Cityin Bournemouth waliin qixaa bahuun taphni tokko osoo isaafuu shaampiyoonaa ta'uu kan mirkaneeffate yoo ta'u, deeggartoota Arsenaliif abjuu bara dheeraa dhugoomsuun Mikel Arteetaaf ammoo kabajaa guddaa ta'uun galmaa'eera. Mikel Arteetaan kilaba keessa taphatetti ulfina horuun waan deeggartoonni irraa eegan gumaachuun gumaa waancaa fi Arsenal gidduu waggoota dheeraaf tures baaseera. Deeggartoonni Arsenal gamanumaan bagaa gammaddan jechaa kun wiirtuu ispoortiidha. Follow, share, copy linkii gochuun dagatina. Galatooma.